you so much. Oromotiya. Oromotiya. Username ki Oromotiya godachun qaban. Gize hunda namni heddu kana beekun maalini Oromotiya. Oromotiya akkas da gize hunda. Anna heddun isin jaalladha dhugaa rabbii. Rabbii dubbaaf hedduu isin jaalladha. Eenyu jira amma? Okay. Amma dhimma birarraa seenaa kottaa seenaa waan biraa namni seenuu barbaadan namni gastii argattan amma dhimma haasa'u jiru fixneen jira. Namni nama ifata laal gizee dubbii takka dubbatan dhalootni kan akkam jaalatanii beektanii dhalootni kuni akka itti dhaloota kana hubannee dubbii dheeraan jaalatan. Wanta dheeraa isaan jaalatan walleedha. Wallee dheeraa tokko durarraa eeganaa hanqa dhumatti sirbuudhaan dhiichisuudhaan fixuu danda'an haasawoo dheeraan jaalatan. Namni keenya haasawoo dheeraa hirriba fa'aatti dhufa jechuun fiigan fa'aadha. Haasawoo dheeraan jaalatu namni keenya haasawoo gaggabaabaa jaalata namni. Dhalootni amma uummataa hunda oowwa jechuun yoo haasawoo guddiste fa'aa si arrabsa fa'aa otuu maal akka odeessite fa'aa siin jabar dubbii nagaa osoo haasawoo si arrabsan. Maaliin ga'uuf isin jaan anna haasawoo kana gizee haasawwitan. Mixxinni godhaati du'aayii amma du'aayii ustaazonni gisee du'aayii godhu amma samar namni du'aayii jibbu bar du'aayii tana bar aamiin jechuun rakkoo hin qabu bar aamiin jechuun meemaan rakkoo qaba du'aayii osoo du'aayii godhatan yoon fixa qoy wallaahi nama akkasiin hin beekan mana daaziyaan inni na bira taa'u jirti yoon fixi asumarra na oolchu deemti harkina dhukkubeetti. Anna namni du'aayii isaa kadhattuuf illee jaalatu yoo gabaabsite malee rabbi si haa milkeessu rabbi si haa kan nuyi itti gabaqa rabbi akkasii haa ta rabbi irraati kadhattuuf taati kadhattutti ni dadhaba bar ajaa'iba bar taati kadhattuuf itti inni du'aayilee gabaabaa godhuu barbaadan gisee tokko ustaazonni keenya gastii ragsee seentan faana tu isiniq dhugaan isinii himalaan dhugaan ani naman tokkoon barbaadusi isin qeequufis miti ustaazota keenya isin abbootii keenya isin kabajna hamilee ustaazatti qeeqnuu fi sheekotatti qeequ hin qabuan yoomillee qabaachuu hin danda'u because yoo qeequmsa ta'ellee bifa gaaffiitiin isin gaafadha malee isin gabbuusee isin hin qeequ jechuudha garuu waan takka isin hima gizee gastii dhuftan waa'ee sabarratti faagis dubbattan du'aayii wanti namni akkasii fiiguuf namni maa deeme faayitan bar du'aayii dheereessitanii saniif bar du'aayii gisee gootan gabaabaa godha wanta gabaabaa amma namni gabaabaan isin jaalatama laala maaliif teenya keessa baana danna gisee dubbattan shoortii godha wanta gabaabaan bareedaadha addunyaa kanarratti gisee aamiin jennu namni waan namni kumsa jira kumta akka deebi'uuf saniif gabaabsaati waa'ee biyyaatis waa'ee sabaatis gaggabaabsaati lama sadii bakka aamiin jenna Allahumma salli ala Muhammad dhumatte akkas godha gisee iddoo amma ustaazeen gaa'echuu ni ulfaata isin galee gisee gargaarsaa farra jiru akkas sirreeffadha akkas jechuu gaa'es wal sirreessuu rakkoo hin qabu warra zira deemtan dhiisettan hundi rakkoo hin jiru maaliif ilma namaati waan akka namni waan takka gaafa gurgurtu akka namni fedhutti gurgurta beekte magaalaa kana gisee baatu warra shaqaxa banachuuf gisee baatu. Namni kun mana nyaataa tokko yoo banatte akkamitti namni narraa bitaa ilaaluu qabda. Namni akkamitti narraa bitaa yoo ka fuula guutuu ta'e yoo ka lolloltu ta'e namni sirraa nyaatu. Mana nyaataa gaafa banattu qulqullina kee eeggattee kokkooflaan tabalaan paastaa mankoroniinis maal barbaadan maali osoo koofli siin qabiin fa'aa koofaluu qabda nyaata gurguruudhaaf. Osoo koofli buna fa'aa gisee gurgurtu waan akkana jecha buna yoo qicce namni buna keessarraa dhuguun jiru. Osoo sun koofalchiisiin fa'aa fuula tiraaka fakkaatu kana fidee dhufee koofaltee buna kee gurgurachuu qabda. Buna feetaa maal feetaa manaam jettee maaliif kana isin jechuu barbaade namni waan barbaadu hubattanii godhuu qabdanii jechuu barbaadeeti. Isin galee saniif isin jedhe. Naa akkasii namni keenya maal barbaadaa waan jirra. Gastii isin galchuu amma.
بايزة وجيمي خيا وياسة دي حفيجنو أكسيمي الرانفد وياسة دي عربان أرى ملي خميسة ويا ربيك يا تنا ستري يا ربيك يا ربيك يا ربيك جايز وياسة دي قفا فيكي أين ينجرو وياسة دي قفا في يا ربنا سلبسين مومو ما جرا كسلبنا تلا منامني يوم مومي أما نمني هدونا عرب سنك إيك أفعل والله العظيم أنا مو أجندو مثلا نجيبه أمارا برايس نقلبتن ورمون تيجس نقلبت تركون نا ربي سن هم دخي سانا أور تشوشو ربي سن هم دخي سانا أور جا أور مودي مبارك ريبو سير بلن ترى رفعتو تنسى نا ربي سلبينا موهمو هنو نميك أمك أخيان شغوتين تينيا جبدون تينيا هم موتي جاني لينجا قبسيسن مبارك جوكر يوجي لينجا قبسيسن سيفون تاكا مو اين يوجي قبسيسن سا اين مكاني سي اين نمني سيفون ولي قبسيسن سو مكان مچوسن زيد يوجي لينجا قبسيسن جولين بقى ماكيني موتي جاني قبسيسن جراني يا أمتك هي نرى دنجلا ويا سن إن وان دندسن بقى جيمي تكيتي تناقفا أنا كتي و نما وانتي جاني سنبيهو يا أبو أقوم أقرأ يا نادي نبر ويا سن نبر أبد أنا ما واخر دي سنبيهو قول ويا تكيتي سن بليز نبر أبد أخوتا هندي سن ورد على تخيتها تنيلي أخوتا أكا همو مني جتشو قرطني قباتن إلي قباتن سلا دورانو يسنتو تبدون عنجي فاميلي بلاچا جيمي تبدون عنجتني جيمي خنا بري فما تبدون التاني نمني سدي أفر تبدي أتلين تبدون عنجتن هاي جين تبدي مي إيه كسيبر إيه قالوا لك إيسا نقلشتن دوما أبتني نلارينا سبب كيسني باتي سدي بوتو خانين قبسلا باتي تكيسا تونو من تبدا سنغلي تبدو يرغن عنجتني فو لولا كيسا نقلشتني ندوبا أبتني نلارينا شي nanti si wajji jira diraan yaa guys rabbumaa beekee jechuu wallaahi rabbumaa beekamuu ani sodaadhee jiru hin beekne bichaan sodaadheetiin jiran isaan beeku bichaan garuu sodaatuu kiyyatte amanaan jiru malee sodaatuu kiyyatte amanaa hin jiru annama sodaadhu miti garuu faranjiif araba nuti mo'achuu hin dandeenyu faamilii yoo takka taanee deemne hundi keessanuu waan dandeessan qabdanii yoo dhuftan mo'achuu hin dandeenya jechuudha. Yeah. Mari okay and make and gifting jimiti tanjiram tu maqaa keetiin deeme darsa haadha gandaa maqaa keetiin deeme namni maqaa gandaa qabatanii nama narrabsina gandi kabaja qaba okay jimmi biyya aalimootaati biyya nama guddaati maqaa biyya nama guddaa kana qabatanii jecha safuu gizee barreessan bareedaa miti namni akkana jimma bakkan bu'u block si godheetiin block keessatti si galchee jiraa jechuudha.
jimma bikkan buutu. Maqaa jimmaa qabattee arsii qabattee harargee qabattee nama arrabsite taana ganda san bikkan buutan jechuudha. Abadan namni jaalalarraa maqaa ganda keessanii qabattanii deemtanii jaalalarraa maqaa ganda keessanii gizee qabattan namni amma wanti gandii namni gizee hedduu gandummaa walitti buuf maal amma fakkeenyaaf namni maqaa jimmaa qabatee deemu tokko yoo hawaanaan jawtee miira keesseenee deem jimmaa akkas yoon jee deem arsii akkas yoon deem harargee akkas jee lolli achirraa haa jechuudha. Senegalee kanaafuu biyya maqaa biyya kabaja qaba jechuudha. Gandi nama kamuutu kabaja qaba. Maqaa gandaatiin osoo hin ta'in maqaa mataa keessaniitiin deema of danda'a. Faaxoo maa taate faaxee godhadhu baradhu. Zannabuu yoo taate zannabuu jayi. Askaalachuu yoo ta'e maqaan kee askaalachi jayi. Warqinash yoo ta'e warqinash jayi barreeffadhu deema. Okay? Xallituu xajjituu yoo ta'e xajjituu xallituu jaa barreeffadhaa deema. Maqaa gandaa qabatanii hin deemin asirratti. Ganda bakka hin buutanii. Warri jimmaa keessatti seenaa meeqa hojjetee maqaa isaanii jimmaa jeen barreeffanne. Warri seenaa hojjete. Aalimtoonni namni gurguddaan meeqaa wacha keessa kan jiru, kan arsii keessa jiru, kan harargee keessa jiru, kan shawaa keessa jiru, kan waa meeqa saba kanaaf hojjetee barreeffatee hin deemne jechuudha. Ati asiin dhuftee maqaa biyya waa meeqa hojjetteen nama arrabsituu miti jechuudha. Warroota akkanaan balaaleffadha. Warroota maqaa gandaatiin dhufee nama arrabsu hin balaaleffadha. Namni maqaa ofiitiin yoo nama arrabsee very good. Jimma jirtatti hin qubasi qaba. Ayyan fedhan.